Astamaari moke ammas shawaan gizaan poolisiin ta'a jedhee dhaadachaa jira. Nama boolla fincaanii maka nagau keessa asii bas gidduu isaatitu fagootti diina dhaabu. Suba mataake. Si dhuge akka bishaanii. Si xaxxee akka bishaanii maal abbaa kee barbaade. Irrattis gabbaan akkas wallootaniif miti. Maal abbaa kee barbaade bozonee. Wanti fursha. Wayni ana shawuu nan beektu kaa. Nan beektu kaa si dhuge. Waa madda kon beekuu kun. Nan beektu jechuudhaan. Mungulluu nana. Naawxaan naatu ninna. Naawxaan irraa ol hin dhiisu. Shawaan gizaa ati deebi'eet. Astamaari amma immoo nama biraatu si barbaada. Oli kisi maaloo. Ol gala abbe. Abee. Si. Anoo nama dhansee. Maalimoo? Namaareeti. Qaama hidhatee jirutti asii oli naasee. Ammas dubbii moo? Kottee kee qabu kotturaan hin jedhinan. Astamaari immoo dubbii isaati hirkoo faan inistiraaktarii faan dhaloota akkamiiti? Dhaloota kaayii nyaatee qubarraa buda. Hubatteettaa sammuun kee. Caal jettee harra baqarattee fiiguudhaati. Achi ollatti deebisin jefiraakshili yesus maaliif faagulloo. Amma hundi keessanii dubbii isaati astamaari immoo kun irraa waa baranna. Tola itti fufaa astamaari. Walaloo jedhamee. Hin ta'u isa dhuga. Walaloo jedhamee. Dirqamaani. Jedhamee. Hin barbaadu. Nama kee dharangaa kee jiran gini. Inistu sayyi du'aa sinin jedhu astamaari immoo kun. Du'aan eenyu? Suba mataake. Maaltu badee? Murti kee. Hirkoo ati dubbii kana keessaa ba'e astamaari immoo kun waliin dhiifama gaafadhu tolee. Dhiifama naa godhaa. Dhiifamni hin jiru. Balleessanii dhiifama naan jettaa. Seetanaan na dogoggorse dhiifama naa godhaa. Bori moonaa jeestee piraankiidha naan jechuufi. Arraba keessa akkas dheeratu kana kuteeni akkasitti mixmixatti cuubeen deebisee afaan sifa. Ashamaa kam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kotisiniin jecha. Egaa duraan viidiyoowwan akkasii namoota walitti naqeessin bohaarsaa turan kun yaadatamaa. Egaa ta'u malee viidiyoon koo yeroo hagas mara kwaalitii hin qabu ammallee kwaalitii badaa hin qabu. Kanaaf viidiyoo dorgommii qubee elektirooniksii baasee jiru dorgommii qarshii 150 yookaan bilbila Ultra S25 qopheessee jira waan ta'eef egaa innis dorgommii kana dorgomaa waan jiruuf bilis namoonni jaalatan namoonni hojii koo jaalatan hundi keessan dhaqaa feesbuukii koo abdii dambii jedhatanii sarchi gootanii achi immoo poostiin tokko faarti poostii godhee piinii godhee jiru akkasuma ta'anii laayikii naa gootanii sheerii naa gootanii na injifachiistan abdii guddaa sirraa qaba. Bilis kanaan na gargaaraa injifadhee immoo kan viidiyoo qulqullina qabu isinitti deebi'u abdii guddaa sirraa qaba. Galatoomaa naa jiraadha.